Akkanuma jee wallaahi isin oon finaa godha garuu isin amachuu dhiisaniif tara takka qofan ganaa isin amadha ka'ee wajjin. Akka hafe dhumne bakka. Tara takka qofan isin amadha gamsaa ka'e. Tara takka isin amadha tara takkatti maaf isin amadha ni beektaa? Iida tana nyaata kamii akkamirra godhee ka akkam maal faa godhatanii maal faa uffata kaa akkam bitatanii. Amma akka gootu akka gootu hoggaa baatii baatii 10 teenye 11 irra hoggaa geenye soomanaa dhufaami sabaayii takkitti san nu amadhu hogga soomanni dhufe ammaas ni dhiqatti sirraa dhimma. Ani Sichisiisi. Ay. Yoo kana deemtu ni taataa bar miidiyaa kana ni taataa bar. Wallahi. Wallahi akka ajaa'ibaa taata. Cawwar gaashitti illee na biratti hamatanii dhageesseet. Maal jatte jaan yaa asrafta. Wallahi na hamatan wallahi hamatan ashitti waa godhuu beeyti naan jaan wallahi. Ashittiin nyaata godhuu ni beeyti jedhanii. Nyaatallee godhuu beeyti daafallee ni qabdi naan jaan wallahi. Garuu jaarsa akkana qabdi siin jaan cuucca nama keessa galchite du'an dhaquu sargiin dhaquu jaan. Kana malee waan takka jaan ashitti nyaatallee akka ajaa'iba gooti jaan wallahi. Jaartiin tiyya maaliin nama keessaa na galchite beekta? Takkaa guyyaa tokko taa'i takkaa guyyaa tokko nama saahiba hin godhatin naan jettee hin beektu. Takkaa nyaanni isii bareedaadha. Nyaata bareedaa kana osoo mana qalbiin na agartuu gabbee hoteelattu maallaqa baasuu Ayaboo. Buna kana osoo mana nagaan dhuguu jiru buna bareedaa kana gabbee abbee eeysaan eeysaan saahiba bareedaa kana gisee manatti argattee saahiba tokko hin feetu yeroo sammuu ta'e qalbuma ta'eetiin hin feeti bakka. Ni waswaastaa gisee achi ta'e. Dhugaadha. Namni waan waan si hidhuun qabaa beeka akkanumatti namni harkaan takkollee lafa irra taa'e waan akkasiin godhe si jechuu hin danda'u. Ofeete zinaa gootee itti galta namni si gaafatuu danda'u hin jiru ati. Dhugaa keettisa. Dargaggeessa amma jecha kalee raayyaan jee tokko gartee miti. Namni ni fuudha jee jaartii hayyama gaafatu inni nuu beera jee saboo waa wayii jee boo. Inni nu hafuudhaan jee moo maal jee? Inni nu jee jee fuudhaa birraa taate. Akkasii waan akkasiitiin malee ani jaartiin ishee guyyaa tokko waan akkasii ta'inaan jettee illee hin beeku. Walla akkas naan jedhan egaa maashaallah jeetin gisee naasoo bakka akkasitti asitti illee hamadhee hamadhee isin hunda hamadhee noomaan na eegalchise beekte anu. Andi isallee jee yaaboo isaan mana didee na hamachiise malee. Isaanumaa didee yallaa siin jaa ati cuftu. Wallaa isaanumaatti ni eegama sayyaa obboleessa wayii. Amma fakkeenyaaf gaa waan amma ati jette kana ilmi dhiiraa tokko atuu abbaa manaa keetiin masala yoo taa'e waan tanarraa itti sharafa sheeyxaana dhiirti. Ee dhiirti sheeyxaana. Yoo immoo ati mana keetti gisee inni gale nagayaan nagayaan gammachuun simattee uffata inni sirraa barbaadu uffattee nyaata inni barbaadu qopheessitee fi amala gaariin simattee saahiba isaatu ni dagata sii galee. Dhuga. Hoggaa mana jala ga'anii ol beetiin dhufa hawaasa eegi faayyaan dagate bakka jiruu saahiba dur wajji nyaatan. Maaltu akkas godhee amala fuullee jaarsa siitii qabdu gaaroommina isiin qabdu jaalala isiin kennituuf nyaata isiin gootu waan bareedaa isiin abbaa manaatiif gootu santuutu abbaa manaa san manatti hidhe malee fuulleen taa jettee hin dandeessu. Yaa dhugaadha sana anillee akkanumaan jee wallaahi anillee Akkanuma akkanumaan jee. jetteeni akkanuma jee. Akkana jenneen akka biraatiin jee wallaahi. Takkaan naa bitanii irraanfadhe. Itti toqe itti toqe okay. Intalti jaan kayaa obboleettii rabbi naa adis duriiti jaan. Aga gaba asuma asuma dhiifama gaafachaa deemti jalaa yaa. Intalti intala bilchaattuudhaan jeen kaa. Bilchaattee heerumte tanaafi. Silaa ijoollee xiqqoo taatee amma inni hundaa jeen danda'u. Wal koloo. Akkana jeen kan intala bilchaattuudha. Lalaan bilchaattuun akkanumaa gurbaa ajjeeftan jeen. Duuti jala isaa dhuftere. Awwattara. Haga rabbii min jedhe. Awwa dhiifama nu warra haaduu qablaan ajjeefte isin warra as jala jiru maalayyaa wanti tun. Wallahi wallahi ni taata wallahi biyyaa kana fudhadhu booti. Haga rabbii min jenne. Hawwatis bara akka kanarraa raachiin deebitu. Ammoo wanni tokko ta'a das irraa na godhe maali beektaa? Nama amachaa yaa rabbi amanatti hin godhin jetta. Wallahi rabbi naa dheessu akkasitti ashitti hamadhee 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 wallahi guyyi saggaasanuu bar soomana soomana keessa nama dheessimu. Laa hawla walaa quwwata illa billah. Halkan halkan dhumaa kana kurnan boodaa kana wayi ta'eefi. Laa san dura bar san dura dhufanii bara waan waan fi waadachuu dadhabu fidanii nagganna qarrabbi keessaa isaanii qabatu. Bakkas taanaan si araarame kurnan boodaa keessa. Laa didii nama nama araarama rabbi yaabbileessa kiyya wallahi. Yaa haqa namaatii fi yaa zulmiidha malee kun bar waan ni miti. Ee wallahi. Ammaas illee nama tokko natti himatan kaamsaayyee. Dhaabi asumatti waan biraan danda'u waan namaa kiyyumaa lanfadhu. Ati himu hojii karaa satti maa dubbina keessatti hin qancarseen hoggataan hin iyyani. Dubbii namaa maal dhorka gala dhorka jedhe. Wallaahi biyya. Aayaa. Namni nama hamatu gaasilaa jalumaa qabee haaya jaatti qabee hin jiraanis. Jaarsa magartuu kana kaayne maqaan Abdii Muktaar. Aayaa. Maaddiyaadha jaalanni maaddiyaa. Dhugaadha. Maaddiyaa maali maqaan ni beektaa? Maaddiyaa jechuun bakka gaazirraa irraa naqatan. Haaya achi booda ajaa'ibummaan na dhufe gaasa jeetuma deebisee qaba. Dhugaadha yeroo tajaajila. Dhugaadhaan sun. Namuma san tokko asi beeka malee an amma akka kiyyatti. Qayyirumaan beektu. Abdii gaafa dur qawxii dhaabaa ture nama kafraadha akka nan beekutti akka namni hundi beekutti. Amma immoo bakka eega fuudhees nagaa ta'aa ture waa hundaan nagaa ta'e bakka anuu anuun hin dinqisiifadha wallahi eega fuudhee nagaa ta'aa ture achi boodaan amma eega mucaa isaatii wajjin walitti hafee nagaa enjoy jechuu jira malee waan akkasii ammaan taata kallee hin qabu abdii taan rabbii beeka. Wallahi akkana jaan dhalaan tun tan irraa guuttee kusa akkana jaan bakka akkas akkana jaan bu'uun mucaa sun nama akkasiin fakkaatu osin jeeni beektee intala saniin gurbaadhaaf intalaan natti mi'u. Jennaan ati usfirra naan jaan ati nama hin beektu oddaani. Amma kun miiratti si kakaasuutti beeka nama hin beektu silaa ati ayyaa abala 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 abala. Naan jaan akkas naan jaan gaa isin beeku hin jeessan maa jira qaamaan achi hin jiru dubbii irraa fuudha. Akkas irraa fuudha wallahi gara biyya. Wallahi abdii ammaan tana mucaa isaa tokko wajjin ka ajaa'ibaa taphataa. Waan akkasii waan quba waan takka waan quba qabu hin qabu jeetiin amanaan amma akka kiyyatti. Maasha Allah. Haati faata biyyattuu cidheetti jaan dhugaadha wanni sun. Eh? Haati faata lama cidheetti jaan gaa dhugaadha. Ah. Achi gaza guututti jaan. Jaani anaa ji'e bar jaani natti himanii an jaan osoo si gaafa jira si jira miilaani. Awwaanuma waanii kun amma maalitti nama beekame rabbii si uume yaa kutte. Magaalaa sana keessa adda ati. Hawa ati balqa akkana taanaan jara sanii wajjin siitu jara sana irra zulmii guddoo fuudhee jara si fidu san Oon fuune namaan natti hamate wendoo isee miidiyaa irratti hin gaafachuu jira duuba hin firraa anniifama nama gaafadhoo diliin na deemte. Dawwadii gaafadhu abbaa namaa na gaafata. Yaada maali? Ati qoy amma gisee akka buna dibattu kan amma gara kee deebina. Har'a dhugumaan akkam ta'uu deemta finniisaa fuula si bee moo maal jedhu kan walaawwal. Wallahi finniisaan qabu beekaatu zeeta zeeta soomanaa tokko firraa dhibaasu jira. Zeeni kana baa kan ispoortii dalagime. Zeeta garaa keessaa bana qofa fuula irraa maxxana tokko hin baana maleedha. Hiyamsaa'ee. Zeeta garaa keessaa kana akkamiin baasta? Kaayiroo dhufeet ispoortii dalaga buleessa biyya na gabboona qabanii. Gaafa suuraa ta'e qalloo mudhii qalloo tan wayyii fuudhee teenya sana yaa. Alamata afur duraa qalloo warra sadi duraa qalloodha. Ammaan tana akkana ta'e qabsaan na boqoyse. Si fuudhu wanti qabsaa kun ni baha duuba fuullee teenya ispoortii ni baha namni hundi kanuma jedheef shawwata. Wayii peepsii fi wanni kana godhe peepsii fi qabsaa kana godhe wallahi Hamza. Peepsiin tokkoffaa jilba kana nama qaxacha namni gisee ol qabu jilba kana gisee qaqaqa jedhanii dhufe moo maal jedha namni gisee jilbi isaa qaxaxa jedhu. Nara fakkaatu qaamni kiyya kun dhuqluqna jaa. Yaa addee xiyya birkiin tun hundi akkas qaxachiti gisee peepsii dhufe garaan kun akkas dura deemu borjaan guyyarra. Ani bara Hamza mana rabatti kami godha peepsii xixiqqishee tokko jira bar nusa nusa tokko. Ee waa kokkorfaa. Wallahi kaartoona bitadheen sirreetti jila kan damar mana rabatti isaa malee irraa gadi hin deemu. Awwa dhaabi wanni sun gaarii miti lafee jilbaa Wallahi sun. Wallahi kaartoona kaartoona bitadheetiin kaartoona lama faata xiqqaa san bitadheetiin as jala kaadha. Dhaabi wanti sun gaarii miti namni biraatu dhaaba warri as jirtan kun yoo peepsii dhugu jiraatan peepsiin baxaa marziidha nama. Ergan dhiise baatii muraasa qofa. Sukkara. Tanaaf wayyoo itti bakka. Bakka akkasitti isaanis si bilbila wayii siin mana jechuu fedhee beeyte. Yallaa naa dawwal ilmoo ta'e.